Ilaala, abidda sanatti seenuuf jirtu jedhe. Hin sagannu ittiin jedhan. Jabina akkana Waaqayyoon nuuf haa laatu jedha. Waaqayyoon galateeffadha. Ijoolleen kun amma Waaqa kanaaf sagaduu didan. Gaafa isaan Waaqa kanaaf sagaduu didanii, amma mootichi ijoollee kana qabee ibidda boba'aa akka ajaa'ibaatti boba'u, laboomni isaa kan hedduu nama gubu, ibidda san keessatti daa'imman homaa hin beekne kana fuudhee gatee. Yaa saboota, ilaalaa. Hammeenya ilma namaa ilaalaa. Ciminaa garaan lapheen ilma namaa akkam akka jabaatu ilaalaa. Waaqayyoon kan hin jibbine dhalli namaa akkam akka wal jibbu ilaalaa. Waaqayyoon kan nama hin gubne dhalli namaa ibiddatti akka wal gubu ilaalaa. Amma inni fuudhee ijoollee homaa hin beekne Waaqa uumeef malee hin sagannu jennaan ibidda keessatti gate. Har'as mootiin akkasii jira. Har'as namni akkasii jira. Har'as warra hammeenya irratti bobba'an jiru. Har'as kan boolla nu qotan jiru. Har'as kan abiddatti nu gatan jiru. Har'as rakkinatti kan wal darban meeqa jira, yaa saboota? Obboleessa obboleessa abiddatti gateera. Haati intala abiddatti gateera. Dhalli walii ajajamuu dideera. Ijoolleen addaan nageenya dhabaniiru. Waaqayyoon nageenya nuuf haa buusu. Ameen. Waaqayyoon nageenya nuuf haa buusu. Mootichi kun badii isaanii malee, cubbuu isaanii malee, hammeenya isaanii malee ijoollee kana fuudhee abidda sanitti gate. Ijoolleen kunis abidda keessani seenanii. Lakkaa, yaa saba Waaqayyoo, namni yoo abidda keessatti nama gate waa miti. Namni yoo abidda keessatti si buuse, yoo Waaqayyoon keessa hin jiraatin kan qabu. Namni bishaan danfaa keessatti yoo si gate, yoo Waaqayyo keessa hin jiraatin bu'aa hin qabu. Namni mana keetirra lukkuu gurraatti baate yoo marsaa oole, yoo Waaqayyoon keessa hin jiraatin lakkaa'ee kan qabu. Tarii amanaa, hin sodaatinaa, hin leeyya'inaa. Yoo hin sodaattan ta'e, Waaqni tolfamaan hojiin dhala namaa homaa isin irratti aangoo hin qabu. Amma ijoolleen kun abidda keessa gaafa seenan, abiddi kun ijoollee kana gubuu dadhabe. Maaliif seetan? Humna Waaqayyootu irra jira. Ijoolleen kun abidda keessa gaafa seenan, rifeensumti isaanii isheen takkittiin illee hin gubanne jedha. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Takkittiin isheetu, takkittiin ishee harkaa hin gubanne jedha. Sirumaayyuu ergamaa Waaqayyoo kan ta'e Gabreelin har'a isa kabajuuf kanasitti walitti qabamne. ከሰማይ እየበረረ መጣ ይላል። ክብርና ምስጋና ለእርሱ ይሁን። አመስግኖ ከሰማይ ከእግዚአብሔር አብ ተልኮ፣ ከሰማይ ከእግዚአብሔር ወልድ ተልኮ፣ ከሰማይ ከእግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ተልኮ፣ ከእግዚአብሔር ተልኮ መልአኩ ቅዱስ ገብርኤል እየበረረ መጣና ወደ እሳት ገባ። ከነሱ ጋር ደርሶ። ወገኖቼ፣ ወደ መከራ ስንገባ እኮ እንበዛለን። እኛ መከራ እኛ ላይ ሲጸና፣ ስቃይ በእኛ ላይ ቢጸና፣ እኛ ግን በእግዚአብሔር ሕያው ነን። ሰዎች ወደ እሳት ቢጥሉንም እኛ ግን በእግዚአብሔር ሕያው ነን። Amma nama sadi ta'anii abiddatti gaafa seenan, ergamaan Gabreelitis dhufee abidda san isaa wajjin ni seene jedha. Abidda sanis fannoodhaan tuqee bishaan qorraa isa taasise jedha. Kabajni isaa laala. Daran sirumaayyuu abidda keessa ta'anii illee Waaqayyoon galateeffachuu jalqabanii. Daran sirumaayyuu rakkina keessa ta'anii Waaqayyoof ililchuu, Waaqayyoof faarfachuu jalqabani. Sadi kan turan sirumaayyuu afur ta'an. Naabukadanatsoor rifatee, mootichi isaan abiddatti gate sun ni dhufe. Ani ijoollee sadi'aan abiddatti gatee ture. Inni afuraffaan kun immoo eessaa dhufe? Sirumaayyuu inni afuraffaa kun immoo ilma Waaqayyoo fakkaatanii ifa jedhee. Ilma maalii fakkaata? Maqaa isaa waamaa. Ilma eenyuu fakkaata? Waama, maqaa Waaqayyoo waamne. Ilma eenyuu fakkaata? Ilma Waaqayyoo fakkaata sirumaayyuu inni afuraffaan kun jedhe. Ilaali, mata dureen barumsa keenyaa maal ture? Inni nu waaqessinu maal nu godha? Abidda boba'aa keessa nu oolcha. Abiddatti illee dhaynu ijoollee kanatu dubbate. Mootichi yeroo isaan sodaachisu, mootichi abiddattan isin gatoo Waaqa kanaaf sagaduu diddan yeroo jedhuuni, Waaqni nu waaqessinu, Waaqni nu waamnu, ergamaan nu har'a asitti ittiin maqaa isaatiif jenne walitti qabamne ibidda boba'aa keessatti nu wajjin jira ittiin jedhan. Kan isin ajaa'ibu immoo akkas jedhan ijoolleen kun. Osoo nu waasiyyuu baatee jedhan. Waaqayyoon nu waaqessinu osoo abidda kana keessa nu oolchuyyuu baatee jedhan. Osoo gubanneeyyuu ni gubanna malee Waaqa tolfamaati meedaa keessa dhaabde kanaaf hin sagannu jedhan. Amantaa akkana Waaqayyoon nuuf haa kennu jedhaa galateeffadha. Ilaala, barumsa koo gara xumuraatti fiduudhaaf guyyaa har'aa seenaan yaadannu kanaadha. Guyyaa irraa seenan nu yaadannu kanaadha. Guyyaa ergamaan kun ijoollee kana sadeen ibidda keessatti baasedha. Nutis kan walitti qabamneef kanaafidha jechuudha. Maal kana qofa, ergamaan kun luba Zakkaariyaas jedhamu tokko.